Oolmaa sharafoota maallaqaa jechuudha kan guyyaan har'aa ittiin jiru waliin ilaalaa biyyoota kanneen akka Chaayinaa Hiwaanii fi Turkii riilee Ameerikaa doolaar Awustiraaliyaa doolaar akkasumallee Kanaadaa doolaarii fi Oomaan riyaal Yemen riyaalii fi Kuweet diinaar Bahriin diinaarii fi akkasuma Saawudii Arabiyaa riyaalii fi Dubaay diraam dabalataan immoo Swiss firankii fi kanneen akka Ijipsiyaan paawundii Indiyaan ruupii biyyoota kan isiniif qabadhee dhufeetiin jira akkuma beekamuu fi akka baratame immoo hawaalaa yookiin immoo gabaa gurraachaa fi akkasuma bilaak maarketii isa jedhamuu fi karaa baankiidhaan baankii keessaa immoo baankolee hedduu jiran keessaati. Baankolee 27 ol jiran keessaa kan isiniif fidu Commercial Bank of Ethiopia yookiin immoo baankii daldala Itoophiyaati jechuudha. Yookiin akkasuma nigdi baankii isa jedhamu jechuudha. Kanaaf egaa nagaa sin dagannee nagaan koo isiniif baay'atu hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya. Ani nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba nagaan na bira jiru isin bira jiraatu isiniin jedha. Kanatti aansuun immoo namni mana kanaaf yookiin immoo chaanaala koof haaraa taatan sabiskiraayibii godha. Notifikashinii olirra godhadhaa viidiyoo yeroon gadhiisu akka isin bira ga'uuf jechuudha. Akkasuma immoo namoonni viidiyoo koo jaallatan immoo laayik gochuun eegalaa yeroo hundumaa otoo laayikiin godhin viidiyoon daawwatinaa isiniin jedha. Harka keessanii fayyaa argata malee wanta taatan hin qabdanii. Yoo jaallattan nama gargaaruu barbaadan immoo sheer itti godhaa isiniin jedha. Egaa gara sagantaa keenyatti yoo gallu guyyaan har'aa Apiriilii 22 baatii 4/2026 jechuudha. Karaa gabaa gurraachaatiin Swiss firaankiin tokko guyyaa har'aa 241.23 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Swiss firaankiin tokko 191.85 oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa irraa 221.92 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 180.27 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 255.22 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 203.55 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa Hiwaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 27.66 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa Hiwaan tokko 22.2 oolee jira. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 4.56 oolee jira. Akkasuma Ameerikaan doolaariidha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 188.40 oolee jira. Akkasuma obboleewwan kiyyaa egaa warreen Joordaanii fi Joordaan keessatti doolaarri isinii kennamuu fi akkasuma immoo darbee jechuudha warreen Beeruutii jirtan Ameerikaa doolaariin isinii kennama. Doolaara gosa 3 jiran keessaa fakkeenya Kanaadaa doolaara, Ameerikaa doolaarii fi Awustiraaliyaa doolaarii gatii giddu galeessa gatii walii galaa garuu Ameerikaa doolaariyaa. Kanaaf mindaan keessan Ameerikaa doolaara isinii kennama waan ta'eef yeroo sharafa himu Ameerikaa doolaarii yeroo himu warri Joordaan jirtanii Beeruu jirtan achumarraa ilaallattu jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko 153.9 oolee jira jechuudha. Akkasuma inni itti aanu Kanaadaa doolaariidha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 137.28 oolee jira jechuudha. Karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 109.56 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 135.24 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo kan Awustiraaliyaa doolaarri tokko 106.6 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu
Omaan riyaalidha. Omaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 490 oolee jira. Inni itti aanu Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.65 oolee jira. Akkasuma mootii birrii sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu Kuwait diinaaridha. Kuwait diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 610.56 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kuwait diinaarri tokko 490.77 oolee jira. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 51.34 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41.68 oolee jira. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.26 oolee jira. Egaa akkuma beekamuu fi akkuma baratame warreen Saudi Arabiyaa jirtan jechuudha. Maallaqa keessan akkaataa baay'ina maallaqa keessanii yookiin immoo iskeelii guddina maallaqa keessaniin ergattu waan ta'eef namoonni maallaqa baay'ee yookiin immoo 3,000 hanga isaa olitti wal of harkaa qabdan 22 jira. Riyaalli Saudii tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 46. Akkasumas immoo haala daldalaatiin immoo garaagarummaa qaba hanga 45 kan isiniin jedhanis immoo jiru. Namoonni maallaqni keessan immoo xiqqoo taate yookiin immoo fakkeenyaaf hanga 1,000 gaditti hanga 500 hanga 200 hanga 1,000 warreen qabdan immoo jechuudha. Birrii Itoophiyaatti 45 fi 44 adii kana gidduutti erga. Fakkeenya nama sadii yoo gaafattan walumaa galatti waan sadii sittuma tokko 45 siin jaa tokko 44 tokko immoo 46 siin jechuu danda'a jechuudha. Akkaataa isaanis akkaataa nagadatanii yookiin immoo irraa buufataniin isinitti himu jechuudha. Kanaaf daldala sadii yoo gaafatte waanuma sadii yoo afur yoo gaafatte waan afur isinitti hima. Kanarra immoo nama tokko dhaabbataa qabattanii gadis bu'ee olis ka'e nama tokkoon ergachuu isinii wayya isiniin jedha. Dabalataan immoo mashwaara yookiin immoo taaskii namni kamiyyuu kan kaffaluu qabu riyaala 50 eenyuyyuu birri baay'ees xiqqoos yoo ergite jechuudha. Akkasuma egaa warri Saudaa jirtanii karaa baankiidhaan immoo riyaalli tokko 40.81 oolee jira. Inni itti aanu Israa'el shiqilidha. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 61.24 oolee jira. Kaatar riyaalli tokko immoo karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 50.46 oolee jira. Inni itti aanu Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 265.94 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Bahriin diinaaridha. Bahriin diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 499.25 oolee jira. Akkasuma Indiyaan ruupiidha. Indiyaan ruupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 1.83 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.56 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa viidiyoon guyyaa har'aa ani qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaataa viidiyoo biraa yookiin immoo sagantaa biraan hanga walitti deebinutti nagaan turaan laayikii gochuu immoo hin dagatiin isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.